Kun sagantaa bbc Afaan Oromooti. Nu waliin turaa. Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya kan Naayiroobii keenya irra dhufu am jalqaba. Qophii har'aa keessatti nageellee filannoon haaqamtee irdeebiin geggeeffamtuullee dorgomtoonni garii sagalee hin kennan. Sagalee isaan gaafa san gaggeeffatan kasaanii mirkanaa'ee jira fi kiyya immoo anaaf jedhamee lammata irra deebi'amuu hin danda'amu waan ta'eef guyyaa sanis sagaleen kiyya naa kabajamuu hin dandeenye akkasiin narraa hammaatee kabarsa kanaallee kan nageellee irralleetti. Akkaawuntiin miidiyaa hawaasaa akkamiin nam jala butama? Bara marsaalee hawaasaa rakkoo biyya keenyaa keessatti deddeebi'ee mul'atuun ijoon tokko paaswordii salphaa fi akkasuma immoo hiriyootaa fi wal beekumsaanii paaswordii walitti agarsiisuudhaan namoota. Loltoonni Itoophiyaa waraan Tigraayitti hirmaatan ergama eegumsi UN akka hin hirmaanne gaaffiin dhiyaate. Kanaaf oduu dabalataan waliin turaa an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootteen oduuteen jalqabaanii godin Gujii naannoo filannoo Nageelleetti sababa maqaa fi mallattoon dorgom dhuunfaa tokko hin mul'atiniif boodiin filannoo biyyaalessaa sagaleen akka hin kennamne murteessee ture. Haa ta'u malee buufataalee 100 olitti sagaleen kenname ture. Boodiin filannoo buufataalee 30tti filannoon akka taasifamu ibsuun ni yaadatama. Dorgomtuun dhuunfaa naannoo filannoo Nageellee Aadde Duree Budee buufataalee 139 keessaa maaliif 30tti gaggeeffamaa jira gaaffii jedhu akkanaan deebifte. 30 gaggeeffama. Inni irraa hafe marsa darbee osoo boordiin filannoo dhooguu gaggeeffame jechuudha inni hafe foon. Erga eega gaggeeffameen boodatti immoo boordii filannoolle jaarsummaatti ergatanii jaarsummaa san boordiin filannoolle fudhateetiin filannoon gaafa san gaggeeffame haa fudhatamu haa laakka'amu sagaleen jedhamee kallattiin kee'ameefii jira. Already amma an kiyya guyyaa sani amma ajaja boordii filannoo kabajee gaafa san sagaleen boordiin filannoo filannoon dhaabateera waan jedhameef sagalee kiyya guyyaa san hordofachuu hin dandeenye. Achi asillee mooyyuu boordiin filannoo haqameera ennaa hayyee marsatti aanu paartii waliin gaggeeffachuu danda'a waan jedhu abdii qaba ture. Deebi'anii immoo isaan jaarsummaadhaan ammas irra deebi'anii filannoon sun mirkanaa'uu qaba jedhanii mirkaneessanii fi paartii fi kiyya sagaleen guyyaa salee na jalaa bittinnaa'e jechuudha. Kun dhiibbaa sirraan hin ga'u? Dhiibbaa guddaa narraan ga'a. Ani komiiyyuu dhiyeeffadheera boordii filannootti. An komii dhiyeeffadheera. Ajaja boordii filannoo kabajee guyyaa sagaleen geggeeffamu filannoon geggeeffamu dhaabii jennaan dhaabsisee jira. Deeggartoota kiyya gadi buusee sagalee kiyya hordofachuu hin dandeenye. Sagaleen kiyya na jalaa bittinnaa'ee jira. Filannoon sun guyyaa san geggeeffame analleef dhiibbaa qaba waan ta'eef na haa laallamuuti jedhee boordii filannoo iyyannoo galchee jira. Haga ammaa deebiin naa kenname hin jiru. Sagaleen kiyyas bittinnaa'ee bakka amma akka akka hin dorgomiin hin qixxe jechuun hin danda'a jechuudha. Sagaleen kiyya hin jiru. Already ana qofaaf buufati 109 ana qofaaf irra hin deebi'u. Kanarraa ka'ee sagalee isaan gaafa san gaggeeffatan kasaanii mirkanaa'ee jira fi kiyya immoo anaaf jedhamee lammata irra deebi'amuu hin danda'amu waan ta'eef guyyaa sanis sagaleen kiyya naa kabajamuu hin dandeenye akkasiin narraa hammaatee kabarsa kanaallee kan nageellee irralleetti har'a gaggeessaa jirani. Kan amma immoo baajata qabaadhee ani hordofachuu hin dandeenye. Akkanaaf warra ati sagalee hin kennanee jechuu. Ee sagalee hin kennine an bakka sagalee yoo uummati sagalee naa kenne meebi boordiin filannoo ee haqummaarra dhaabatee sagalee san laakka'ee waan uummati naa kenne yoo naa galmeesse alatti an sagalee kiyya hadhas hordofachuu hin dandeenye maaliif jennaan tokkoffaa maallaqa qabu guyyaa san fixadhe anin. Komii qabdu kana boordii filannootti dabarfattee arra. Guyyaa sanirraa kaasee hanga namuma sanii boordii filannootti barreeffamaan galche. Kana jechuun ani ajaja keessan kabajee sagalee guyyaa gaafa 14 gaggeeffachuu hin dandeenye. Filannoon hin jiru dhaabachiisinaan jenna anis dhaabachiisee jira. Anirra hirmaachuu hin dandeenye filannoo sanii kanaafuu boordiin filannoo akka fala naa kennu lammaffaa immoo kisaaraa keessa ture guyyaa san ganama ijoollee bobbaasee achiin bahanii erga achiin bahaniin boodatti filannoon dhaabateera jennaan ijoollee san deebisee maallaqa kaffalee durgoo bobbaase kennee fi bobbaase deebi'ee irra fudhachuu hin danda'u kisaaraa guddaa keessadha. Kanaaf kana naa beekaa jedheen boordii filannootiif barreeffamaan galche. Furmaanii maal jettee yaadda? Amma furmaanni kana irra naa deebi'u jechuudhaafis rakkisaadha. Kanaaf boordiin filannoo tokkoffaa ammaan balleessaa kana boordii filannootii kenna. Maaf jennaan anaaf paartiilee keenya ajaja itti kennee eega dhaabachiisaa nuun jedhe dhaabachiinnee jirra. Sagalee san deebisee mirkaneessuu hin turre jechuudha. Meebi amma amma gama seeraatiin meebi himachuufa maali wanni jedhamu ani amma humna ganaa iyyuu qaama gana ge'u himadhullee hin qabu. Already dimokiraasummaan filannoo rakkisaadha kallattii jedhu ani yaada hin qabu amma. Galatooma adda duree. Hayyee ulfaadhu. Obbo Takkala Uturaa ka duraanii mallattoof maqaan isa dhabamuun komii boodii filannoo dhiyeeffate dorgommii keessa ba'uu him. Sabab dhuunfaa fi uummata rakkisuu hin barbaanne jedhe. Guyyaa ganama gaafa 14 filannoon saayitoota hangafa jennu kaan irratti hin geggeeffame jechuudha. Guyyaa darbu sila filannoon maqaan kiyyalleen keessa galee irra deebi'ee paagumee 1tti filannoo akka geggeeffamu karaa murtaa'ee guyyaa san guyyaa dura. Boodarra immoo isaanii akkana murteessanii jiranu ergaan isaanii guutumaa guutuu bakka maran dhaqqabnee kuun hin filatee kuun hin filannee dubbiin burraa burree teessee jennaan. Ayi bakka eeguma dogongor isin bira ta'ee kanaafuu uummata dhamaasuun ammas filannoo jettanii ammas yerootti aanus filannoo jettanii uummata haala rakkoo nagayaatiin nu rakkataa jiru olii gadi raasuun hin barbaachisu itti deemaati. Anaaf hin dhabinaa itti deemaa jedheeni an keessa miila guuradhe. Zeen bakka hafte san har'atti guutatu jiranii jechuudha. Warri wanni filannoon har'a geggeeffamuuf kan beeku takka. ON faatu dorgomree namoonni nu haasofneeni adde dureen faani anarraa sagalee yuun kennannee jetti. En faatu dorgomuu jirree atileen hin dorgomtu isileen hin dorgomtu eentu dorgomuu jira. Akkas taanaan namni dorgomu warruma Prosperity Party bakka namni dorgomu. Yaa'u dorgommii namni tokkochi qofti eega dhiyaate silaa dorgommii hin jedhamu. Namuma warruma Prosperity Party warra achi dorgomu garuu izeemaan namni tokko paarlaamaarra hin jira jedhama. Akka sanirraa hafe namni dorgomu paartii badhaadhinnaati jechuudha ka filannoon kennamu sagaleen ka kennamu. Galatooma obbo Takkalaa. Fayyaa jechuun ulfaata. Yoo inni illee hin dorgomne maaliif haqamee gaaffii jedhutu jira. Boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaatti gaafatama Oromiyaa akka ta'e obbo Raggaasa Galataa filannoon har'aa nagaan geggeeffamuu hima. Koomii adda dureen kaafteerraa akkan jedha. Seena biraan keenya egaa amma yoonaatti hanga gahee achi ganama saa 12n calqabanii amma 12tti hojjechuun namni egaa har'a filachaa oolan jedhuun dhaga'e. Waan ishiin hin dorgomteef ani hin beeku. Waan qaqqabis hin jiru. Komiinis immoo komii kana deebisuudhaaf immoo isaanitti dura dhiyeeffataniitu xalaa'anii jechuudha. Achiin mirga qabu achi gaaffii gaafatan annee sana mirga isaanii argatu deebii jechuudha. Nuti immoo biiroon keenya asii Finfinnee jira. Waan kana achis bilbilanii waan nutti himan hin jiru. Namni tokko komii yoo dhiyeeffate achumatti warri komii dhaggeeffatee deebii deebisu achi jiru namni sadii jechuudha. Buufata filannoo. Buufata filannoo dadhabe immoo gara oliitti naannoo filannoos immoo jiru namni sadii achitti deebi'aaf jechuudha. Kanarraa yoo darbe immoo gara boordiitti biyyoolessaatti darbaa jechuudha akka seeraatti. Yoo filannoon tun duraan nam tokkotti maqaan isa hin galmaa'iniif haqame yoo namni kun ammallee hin dorgomne maaf geggeessan ree? Komiin amma akka boordiitti nu qaqqabe hin jiru. Damee Oromiyaatti jechuudha. Murtee kana immoo kennuudha. Maaliif akkas ta'ee an jedhu akkan si deebisan waan hin beeku hin qabu. Galatooma obbo Raggaasaa. Isinis galatooma kana wanti jiru egaa. Ogeeyyiin miidiyaa torbaan lamaan dura jarmiyaalee miidiyaa lam keessa ukkaanfamanii fudhataman hagiyoonaa eessa akka jiran hin beekamu jedha bukkatoon isaanii. Hojjettoonni Hawuloo Miidiyaa fi Itiyoo Fooram YouTube ka ta'anii gaazexeessitoonni 15 erga hidhamanii torbaan tokko caalus hagiyoona garuu murtiitiin dhiyaan. Abukkatoon isaanii Tadala Gabramadiin namoonni kunneen eessa akka jiran maatiileen hin beekuu hin dandeenye jedhu. የአውሎ ሚዲያ ሰራተኞች የተያዙት ዛሬ 9ኛ ቀናቸው ነው። ጋዜጠኛ አበባየ የተያዘው ሐሙስ ዛሬ 8ኛ ቀን ነው። Hojjettoonni Awuloo Miidiyaa erga qabamanii har'a guyyaa 9ffaa isaaniiti. Gaazexeessaa Abbabaa Baayyuu kamisa darbe qabame har'a guyyaa 8ffaa isaati. Gaazexeessaa Yaayyee Saw akkasumas Tsaggaa Za'aab erga qabamanii har'a guyyaa 7ffaa isaaniiti. Ka qabaman poolisii federaalaatiin. Fakkeenyaaf ajaji gaazexeessaa Yaayyee Saw irratti ba'ee gara poolisii federaalaatti akka fudhatamedha kan nutti himame. Kaanis biiroo qorannoo yakkaa poolisii federaalaa akka jiranidha. Maatiinis haga jimaata darbeetti deemee achitti gaafataa tureera. Isa booda garuu gadi dhiifamaniiru as hin jiran jechuudhaan ibsan. Ergasii maatiinis hin argine mana murtiittis hin dhiyaanne. Akkaataa labsii haaraa miidiyaa irraa baay'een gaazexeessaan tokko hojii miidiyaan wal qabatee yoo shakkame osoo himati irraatti hin banamin qabamuu hin danda'u jedha. Yakki isaan ittiin shakkamanii hidhaman hojii miidiyaa isaan hojjetaniin kan wal qabate yoo ta'e labsiin kun ba'uun isaa bu'aa hagamii qabaa jennee gaafanne. ደፍነትሊ እንደዛ ነው ሊሆን የሚችለው። ያው ሁለቱም ሚዲያዎች በሀገሪቱ ያለውን ቀውስ የፖለቲካ ሁኔታዎችን Kan ta'uu danda'u kanuma. Sababni isaa miidiyaaleen lameen haala siyaasaa biyyattii loogii malee gabaasaa turan. Kanarraa ka'ee natti fakkaata. Olaantummaan seeraa kabajamuu qaba. Kanneen qabaman mana murtiitti dhiyaachuu qabu. Kan jennuufis labsii haaraa ba'e irraa kaaneeti. Gaazexeessitoonni kunneen mana murtiitti dhiyaachuu dhabuun isaanii waan nu dhiphiseef maatiin gara komishinii mirga namoomaa deemee iyyatee ture. Komishinichis ni dhiyaatu jedhee nutis eegaa turre. Garuu hanga yoonaa mana murtiitti hin dhiyaanne. Maatiinis eessa akka jiran hin beekan. Erga abdii kutanne booda gara qaama bilisa baasu habeas corpus deemneerra. ጥያቄ ነው። ይሄን ለማድረግ ዝግጅት አድርገናል። Jarmiyaan dhimma gaazexeessitootaaf dhaabbate CPJ'n gamisaatiin mootummaan gaazexeessitoota fi ogeeyyii miidiyaa hidh atattamaan akka hiikuu fi hojjettoota damee miidiyaa hacuucuu irraa of qusatu akeekkachiise. Dhaggeeffattoota, namoota gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii, ajjeechaa pireezidantii Haayitii Juvenel Mo'iz hordofee magaalicha keessatti lolii qawwee poolisootaa fi namoota ajjecha isaatiin shakkaman jidduutti jabaate. Hoogganaan poolisii biyyattii ammaatti shakkamtoonni afur ajjeefamuu fi lam hidhamuu hima. Pireezidantichi kun halkan kalee mana isaatti ajjeefame. Pireezidantii Yuugaandaa Yoweri Museveni afaan Kiswahilii afaan tokkoomsuu Afrikaa tokkoomsuu waan danda'uu fi lammiileen Afrikaa afaan kana akka dubbataniif yaamichi dhiyeesse. Museveniin afaan Swahilii afaan bilis ta'e kan namni tokkolleen kii jedhee falmuu danda'u miti jedhe. Afrikaa keessaa Swahiliin Keenyaa, Tanzaniyaa, Yuugaandaa, Buruundii, Ruwaandaa fi Koongoo dubbatama. Loltooti Itoophiyaa waraana Tigraay irratti hirmaatan ergam nagaa eegsisuu akka hin bobbaafne walitti qabaan koree hariiroo dhimma alaa Ameerikaa gaafate. Seneeta Bob Menendez xalayaa barreessaa olaanaa UN'if barreessanii, loltoonni kun sarbamiinsa mirga raawwachuu keessaa qooda akka hin qabne akka mirkanaa'utti ergam nagaa eegsisuun akka hin hirmaanne gaafate. Addunyaa irratti qaamoleen akkaawuntii namoota cabsanii seenan heddachaa jiraachuu fi maallaqa doola miliyoonaan lakkaa'amu saamaa jiraachuu ogeeyyiin ICT dubbatu. Rakkoo kanaa fi kanneen nam saaxilan keessaa tokko ammoo furtuu yookiin password laafaa ta'e qabaachuu. Rakkoon kun yeroo dhiyoo as Itoophiyaa keessatti yaaddessa ta'aa dhufe. Torbee kan keessatti akkaawuntii fi peejiin Facebook namoota hedduu akkasumas miidiyaalee butamuu dhaga'ama. Ogeessi ICT Abdiisa Baancaa Jaarraa maloota akkaawuntiin ittiin saamamuu fi akkamiin ofirra qolachuu akka danda'amu nutti hima. Eeliyaas Mulugeettatti dubbisa. Bara marsaalee hawaasaa rakkoo biyya keenyaa keessatti deddeebi'ee mul'atuun ijoon tokko paaswordii salphaa fi akkasuma immoo hiriyootaa fi wal beekumsaanii paaswordii walitti agarsiisuudhaan namoonni waliin yeroo dheeraa jiraatanii yookiin immoo odeeffannoo walii beekanii jedhan gaafa waliin mufatanii jedhan wal jalaa bututu sababa tokkoffaadha. Inni yeroo ammaa dhaabbatuma Feesbuukiitu rakkisee jiru garee hattoota Baangilaadesh irraa ka'u tokko jira. Maaleeshiyaa keessa ijoollee Baangilaadesh tokko vaayirasii scam godhanii gadhiisantu jira. Yeroo baay'ee amma sababa ayyaanaatiin wal qabatee qophii wayii yoo jiraate, suuraa babbareedaa vaayirasii itti fe'ame, linkii beeksisa garaagaraa fakkaatu wayii inboxiidhaan namatti ergu. Namni inboxii san yeroo tasa namni ta'e natti ergeeti, ani inboxii san banee yoo ilaale, vaayirasiin akkaawuntii kan koo infoormeeshinii isaa guutuu fudhata, paaswordii isaa jechuudha. Paaswordii akkaawuntii ittiin baname guutuu kana fudhatee yoo jedhe, odeeffannoo akka odoo ani hin beekin hiriyoota kan koo hundattuu deebiseeti message erga, imeelii san jechuudha. Akkaataa saniin odeeffannoo guutuu kana ol kaa'ata warri vaayirasii kana erge. Vaayirasiin kun odeeffannoo kana fuudhee dhaabbata jalqaba isa vaayirasicha san qindeessee gadhiisetti odeeffannoo erga waan ta'eef, yeroo barbaachisaa ta'etti dhaabbanni sun yookiin garee hattoota sun akkaawuntii keenya keessaa nu baasaniiti akkaawuntii keessa seenuu danda'u. Paaswordii sasalphaa, fakkeenyaaf moobaayila irratti illee, koompitara irratti illee, Feesbuukii irratti illee, iimeelii illee paaswordii wal fakkaataa, lakkoofsa bilbilaa fayyadama namni biyya keenya yeroo baay'ee. Kana tilmaamuun immoo namatti ulfaatu. Salphatti namni tokko paaswordii isaa lakkoofsa bilbila nama saniitti galcheeti akkaawuntii san keessa seenaa, achi booda immoo abbaa san keessaa baasee ofii adminii ta'a jecha. Peejota hordoftoota hedduu qaban haala saniin butamu yeroo baay'ee biyya keenyatti. Namni of eeggachuuf sosochii intarneeta gubbaa godhu, keessattuu kan marsaalee hawaasaa Facebook gubbaa, of eeggannoo gochuu qabu salphumatti gorsa kennitu maalidha? Paaswordiin bakka garaagaraatti fayyadamnu garaagarummaa wayii qabaachuu danda'uu qaba. Paaswordiin yeroo hundaayyuu kan paaswordii jabaa ta'uu qaba. Qubee guddaa of keessaa qabaachuu qaba. Qubee xiqqaa of keessaa qabaachuu qaba. Mallattoo akka ilbee yookiin exclamation, mallattoowwan wayii itti dabaluu qabna. Lakkoofsa itti dabaluu qabna. Akkasuma immoo baay'inni isaa 6 gadi ta'uu hin qabu jedhama ogeessotaan yeroo gorfamu. Two factor authentication kan jedhamu hagam barbaachisaadha? Authentication factor kan jedhamu appilikeeshinii authenticationii kanaaf hojjetameeru jira. Play Store irra jira. Appilikeeshinii sanii page Feesbuukii keenyaan linkii walitti goona. Yeroo akkaawuntii keenya bakka biraati yookiin immoo koompitara haaraa irraa namni seenu cal jedhee login hin godhuuf jechuudha. Login paaswordii sirrii illee itti galchanii jennaan, koodii appilikeeshinii sun generate godhu akka itti galchan gaafata. Koodiin sun immoo bilbila abbaa akkaawuntii isa irra qofa jira waan ta'eef gara jiree argamuu hin danda'u. Abbaa akka bilbila isa harkaa qabu qofatu appilikeeshinii san banee koodii isa irra ilaalee itti galchuu danda'a jechuudha. Two factor authentication inni Inni biraa immoo lakkoofsuma bilbilaa keenya akka miiseejiin koodiin lakkoofsa bilbilaa keenya irra ergamus gochuu dandeenya jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaan keenya ganumaa agborii naga waaqa kee bula.